Hiriyaa ganamaa faaya jiruu namaa gargar nu facaasee jireenyi gabrummaa yoo lubbuun jiraanne wal harkaan keenya fuullee bilisummaa. Jaalalli hiriyaa hedduudha jabaataa gaachana rakkootii hunda waliin dhorkata. Jaalalaan isiniif qabu akkamitti haa ibsu yoon isiniin yaadanne garaanuu nan ciibsu. Kabajaaf jaalalaan isiniif qabuun hima ani nagaadha akkam isin naguma. Obboleessi kan waliin dhalatan qofa soon taane ilmaan sabaa hundaa kan diinaaf sillaanne. Waliin beeloftanii waliin dheebottanii bu'aa ba'ii keessaa waliin dabartanii walgatuun ni jabaata mee warri agartanii. Hiriyaa jechuun kan karaa qajeelaa fi daandii bareeda irratti nama gorsu hamilee fi gootummaas kan namaaf guutu wanta namarraa hin tollees irraa si eeggatu gaddaa fi gammachuu kan biyya namaa waliin raawwachaa turre irraa his dhandhama. Akkamittiin isin irraanfadhaa ni yaadatamtan sammuu koo keessaa yeroo hundumaa. Yaa hiriyoota koo waliin gurguddanne kan qorii tokko keessaa waliin nyaanne jiruu gabrummaatiin gargar facaafamne dubbii babbareedaa waliin haasofne osoo nutin jaalatin gargar raafamne gaaf tokko wal garraa yoo jiruun jiraanne. Yaa hiriyoota koo bakka jirtan hundattuu yaanni kan keessan fonqolcha gabrummaa haa taatu yoo bilisoomne wal argaan keenyaa sin fagaatu. Hiriyaa jechuu laayyutti ilaalta rakkoo tee hundaa isumatti himatta yaada kee hundaa isumatti himatta gaddaa fi gammachuu hunda isumaasiif hubata. Yaa Rabbi kenniif kan jiruuf kan hin jirre hundaaf jannata. Kan gaafa joollummaa waliin gurguddanne harkaan wal qaqqabata bobbaa fi galaas hunda walumaan xaxxabata hoggaan isin yaadadhu onneen koo na dhawata. Jireenya jijjiiruuf walumaan karoorfanne maal goona ree osoon jaalatin gargar babaafamne. Ani nagumaa isin akkam naa jirtuume yaadaaniin yaaddawee of biraa sin dhabe akkaan ani yaadaa jirutti yaadaa jirta. Ifin dhiphisina asumaan salaam salaammata yoo Rabbi jedhee wal argaan keenyaas nuuf ni dhiyaata. Kan keessa jiruuf kan ala jiru martuu nagaya naaf tahaa waa hillan koo martuu. Galatooma.